Ani maatiin akka lubbuu kootti jaalladhuun qaban ture. Abbaa, haadhaa fi obboleettii taphattu. Hundumti keenya hedduu wal jaallanna. Namni tokko nu keessaa manaa dhibamnaan nutti hin tolu. Keessumaa obboleettiin koo manaa baanaan manni ni qorra. Baay'ee jeeqti. Anaa wajjin immoo wal qabuun wal aarsuun lubbuu isheeti. Haadhi koo yeroo jeeqnu badaan eekamtu. Xinnoo ishee abbaa kootu nu dhowwa. Yeroo tokko tokko taliileenis mana dhuftee haadha koo buna danfisuu gargaarti. Taliileen mucaa daadaa kootiiti. Fira ishee malee hin qabnu. Isheenis akkasuma nu malee fira hin qabdu. Abbaan ishee, haati ishee, firoonni ishee hunduu dhumaniiru. Yeroo mana dhuftu baay'eetti tola. Keessumaa yeroo obboleettii koo wajjin taphannu nu ilaaltee kolfiti. Maatiin koo maatii baay'ee gammadoodha. Garuu gaaf tokko halkan utuu walitti dachaan irbaata nyaannu abbaan koo amala haaraa fide. Anaaf obboleettiin koo hin beeknu nyaata wal saamaa jirra. Harmeen nu ilaaltee nutti kolfiti. Gidduutti harmeen gara abbaa koo yommuu ilaaltu yaadaan badeera. Nyaata erga dhiises tureera. Harkaan itti buutee maal akka yaadaa jiru gaafatti. Akka homaa yaadaan turreetti sobee as deebi'ee nyaachuu yaala. Ammas abbaan koo waan yaadaa ture qaba. Garuu nuun waa'ee isaa dhiisnee kolfinee taphanna. Abbaa koo irra gatiitu ture. Kan akkas yaadaan isa fageessus waa'ee gatii kanaa ture. Gatii inni baasuu hin dandeenyetu irra jira. Maarree halkanuma sana namoonni gatii abbaa koo irraa qaban dhufanii abbaa koo mana keessaa fuudhanii gadi ba'an. Nuunis namoota sana waan sodaanneef xiqqoo turree gadi baane. Yoggaa baanus abbaa koo ajjeesaniiru. Nuunis gatii kana hin baasnu taanaan carraan abbaa keenya akka nu qaqqabu nutti himanii sodaa nutti naqanii deeman. Nutis gatii kana kaffaluu akka hin dandeenye harmeen nutti mutti kaate. Namni gatii keenya baasu tokko illee hin turre. Ammas waan dhufanii harmee keenya ajjeesan nutti fafakkaatee halkan irramu. Nuun harmee keenya dhabna jennee yaaddofne. Harmee keenyas nuun akka hin dhabne yaaddofte. Turtii muraasa booda warri abbaa koo ajjeesan akkuma sodaanne dhufanii harmee keenya fuudhanii iddoodhuma abbaa koo ajjeesanitti harmee koo cubeetiin waraananii ajjeesan. Ammas harmee koo olfachuu hin dandeenye. Ammas harmee koo na jalaa ajjeesan. Nuttis deebi'anii guyyaa muraasa qofa akka nuuf kennan nutti himan. Anis homaa gochuu hin dandeenye. Homaa gochuu akka hin dandeenye baree tarii obboleettii koo yoon ulfadhe jedheen obboleettii koo fudhee biyya gadhiiseen bade. Biyya namni tokko illee nu hin beekne deemnee jireenya dukkanaa jiraachuu eegale. Amma nama tokko duwwaan qaba. Obboleettii koo. Isheenis ana qofa qabdi. Wal ilaallee gadda abbaa fi haadha keenyaa walitti obsa. Utuma kanaan jirru gaaf tokko halkan manni keessa jiru humnaan rurrukutame. Anis obboleettiin koos damnee kaan nanna'e. Obboleettii koo ija koo duratti ajjeesan. Anaaf immoo yeroo biraa deebi'anii akka dhufan natti himanii anaaf reeffa obboleettii koo walitti dhiisanii deeman.
anis qofaatti dhabe maatiin dhabe guyyaan halkan natti ta'e dhiigni obboleettii koo abjuu natti ta'e halkan rafuun dadhabe sammuun koo gadda kana hunda baachuu dadhabe. Marratti waan an ta'e hin beeku garuu nama keessa akkan ba'e beeka. Uffati koo bakki ciisicha koo hundumtuu kosii keessa ta'e naannoo kootti namni siquuf ulfaataa ta'e fooliin koo nama ofitti hin butu namnis na baqate maqaan koos hin jijjiirame raatuun jedhame. Jireenya isaa mannaa du'a isaa wayyanaan jedhan na gargaaruudha du'a naaf hawwan.
gatiin ba'a daadondaani garaan qalbii rafuu liqii qabatanii hedeeda yaaddoraa nama gugufsisa ija bagatii nama baqachisa تسقبها تسقبها معلم وبالد سنجلابة دي تسقبها كا اسم كيسا يجوزان على كا قتيس عن سين كفل
أنا قدين ما في اللان نما قافت دمبي كارو قدين كو إنيو رتينا حفيظ مبي بولن اللي تلتهم قدين كو إسار كافر isin keessa namni haqasaa jedhise jira. Ani jalqaba iyyuu isinitti dubbadheen ture. Isinis tola jettanii waan ani jedhetti walii galtan. Kanan goota yoo ta'e adaba dhufu hundumaa akka fudhattan tola jettan. Gatii koo anaaf baasuu hin dandeenye. Kana booda daqiiqaa tokko isinii wajjin yeroon qabu. Namni gatii koo hin baanu akkamitti akka narkaa fudhu isin hundumti keessan iyyuu bareechitanii beektu. Waan narkaa baateetti fakkaate anaan eenyuyyuu narkaa bahee hin beeku. Gatiin ba'a daadoodhaani garaan qalbii rafuu liqii qabatanii hedee yaadara nama gugufsisa ija bagati nama bakachisa ibe yamurufu
شكلك قفتنوف كناس عمالين دني بقول أشين تقلتو إلى دني قرأتني بلا قوقب بركنا بري باني كتيسة شكما لا تشوفي كمان Gofta, mana shay barreera garuu. Garuu maaltu ta'e? Maaltu jira wantaaraan? Namni nuti hin beekne kanatti gatii irraa hin qabu. Nuyi ishee gidduu seenee jira. Eenyumni? Namni gatii irraa hin qabne biyya kana keessa jira? Isin immoo maal ta'an sodaatanii galteen yaadanii manatti galtaniif sareetu waan sareedha isin. Amma ganamaan baanee walii wajjin deemnee mana ishee dhaqnee isheedhaafis namicha isin baqattanii manatti galtan kanaafis gatii isaas xumuraa laachuufii qabnu. Amma jakkoo duraa deema hin dhaabbatinaas. gatiin ba'a daadondaadhoodhaanii garaan qalbii rafuu liqii qabatanii hedeeda yaadorraa nama gugufsisa ija bagati nama bakachisa ibe yamudufu bakile tanjiru gati
gatiin ba'a daadhoodhaani garaan qalbii rafuu liqii qabatanii hedeeda yaaddoraa nama gugufsisa ija bagatii nama baqachisa dhibee yemmuu dhufu bakki lixaan jiru gatiin baasuuf lubbuma gurguru hin dandeenye Abagati tifliki deebisuun dandeenye bilisa of baasuuf takkas kaadinteenye maatiif lubbuu isaanii oolfachuun dandeenye hin dandeenye hin dandeenye hin dandeenye
ማለት ነው ማለት ይሻላል ሲል ተብሱ ይሻላል ቡላቁ ይሻላል ስቱ ቡና ናፍ ደንፍሳ እሺ ወንበር ባደል ሲል ሙደንዳኛ ፊስ በቃ ወንበር ባደል አሞ ኡዱ ከዲስ አነረሲ ቢኑም kana jechuun immoo siinis jechuu miti atis yeroon siif kenne kana keessatti gatii koo sirra jiru hin baaftu taanaan irbaata saroota kootii kana taate amma garuun nama tokko barbaanna innis immoo si malee nama kan biraan qabu kanaaf iyyuu amma deemte bakka inni jiru nutti nagarsiisu taanaan siifis filannoon kan keeti. Não, a formato não. Apesar de eu contar que já quero ir muito da você, não a formato não vou te deixar. Essa é a Dunyan. Bilsa afbasu takaskadin Mativlo pusane ol bachon denye Aduh, bayi si calon surdu ya tu ya. Calon bayi si kamu surdu ya dunia ko. Anak kesti jelas tu si Hoya. Amma ni ju kutreba sisa kenal Alto, consigo agafar.
Cosico. Cosico fita. Cosico fita. Anani socara gini ke dunia. Yang itu dulu sanu memang yang kuasa sanu madunya. ولا لقوة أنسين كفر أنسين كفر أدري ديمت ديم Wabiko Faisako Bakabuako Lubako Wabiko Faisako Bakabuako
قلب الرفوع لقيك عبتني هدى يا درا نام قوت وفسسا إجا بغتي نام بغتشسا Gatin basuf Lubu magurguru Endandenya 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 Abagati tiflik debisun dandenya Bilisa of basuf takaskadin tenya Mativlo pusani olfachun dandenya Endandenya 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 Sayum bekunture negaro makana wame jalalana sikem sosobiam la sanjalalani kabame eenyuudhati maal taati maaliif qorra keessa dhaabbattu uffati kun kan komi eenyutu na turbise maaltu ta'aa jira maal gochaa jirtu eenyuudhaati tasgabbaa
ati naannan beektu dhugum dhiisi ati naannan beektu biyya fagoorraan dhufe gara biyya keetti kan erga abbaa koo biyyi koos fagoodha an biyya keessaniif haaraadha biyya keetti kan erga abbaa koo ilaa addunyaa namni maraatummaa koo malee maqaa gosa sirrii beeku hin jiru. Ati akkamitti maqaa koo baruu dandeessa? Ati eessaa dhufte? Ati akkamittiin na baruu dandeessa? kun sin dhibin ani maqaa kee utuu lafti kuniif samiin kuniin uumamin duran si beeka amma sadhiisi ati sanis yeroo hin qabu jarreen gatii sirraa qaban jarreen lubbuu kee barbaadan sun isaan si ajjeessuuf waan hundumaa xumuranii jiru sa'aatiin dhufaattii isaanis geera hinnahin amma wantan siin jedhu qofa dhaga'i wantan siin jedhu qofa godhi ol ka'i amma akkuma ati na argaa jirtu qullaa koo dhaabbachaa hin jira uffata tuffachaa jirtu kun kan koo an kanin qullaa koo dhaabadhu kan akka salphachaa jiru akka ati hin salphanneef akka ati qullaan dhaabbanneef eeyyee akka ati bareedduuf hin akkas ta'aa jira maal seeta amma waan tokko goota ati deemte bakka koo teessa ani immoo bakka nama jiru bakka keen ta'a akkuma ati uffata koo uffatte kan anis uffata keen uffadhu kana booddee warri gatii sirraa qaban sun yeroo dhufan siina naan se'u anaan immoo siin se'u walitti fakkaannaa kana booddee wanta sirratti raawwachuu barbaadan hundumaa irratti raawwatu na dhiitu natti tufu na kabalu cinaacha koo waraanu hamma quufutti hamma lafeen koo argamutti na caccabsu kana hundumaan irratti raawwatu kana booddee gatii barbaadan hundumaa narraa fudhatu gatii atiif kaffaluu hin dandeenye kan hundumaa anatu kaffala atis gaafa isaan irratti raawwatan gaafa isaan gatii isaanii fudhatan fixan bilisummaatti jiraatta maaliif ta'e kun hundumtu wanta ati gochaa jirtu hundinuu kun kan naaf malu tokko hin jiru gocha kana keessaa gochi naaf malu tokko illee hin jiru gonkumaa naaf kan ta'u tokko keessa hin jiru dhuguma siif hin ta'u siif kan malu adabbii warra sanaa ture garuu abbaan koo si jaallateera abbaan koo baay'ee si jaallata kanaafis biyya fagoo sana biyya waan hundumaa qabu dhiisee kan inni gadi nabu kanaaf amma waan tokko goota yeroo isaan dhufan waan tokko akkanaaf hin gaddin ati gatii kana kaffaluu hin dandeessu abbaan koos kan argitu kan inni bakka keenya buuse maal seeti ganama isaan hin dhufu ganama yeroo dhufan wanta sirratti raawwachuu barbaadan irratti raawwatu na kabalu hamman baachuun natti ulfaatutti na riiba kana booddee ati bilisummaatti jiraatta garuu wanta tokkoof eegi yeroo isaan akkasina godhan hundumaa gammadaa laala garuu gidduun gal sin gargaara si bukkeen gora jennaan of eeggan an gatii kee gargaarsa kee tokko malee hojii kee tokko malee gatii kee siin baasa gatii kee an qofaan nan kaffala jettee jennaan na hojii daamtee jennaan hojii koo bishaanitti naqxa gatii an kaffaluuf jechaa jiru gatii dhabsiista kanaaf wantan siin jedhu qofaa godhi an amma uffata keen uffadhu amma siin fakkaadha wanta ati baachaa turte hundumaa nan baadha wanta ati sila fakkaattu hundumaa nan fakkaadha wanta ati fakkaatte hundumaa nan fakkaadha kana booddee iddoo keetti na argu wanta sirratti raawwatan hundumaan irratti raawwatu
Amma kottu iddoon jalqaba ture teessa. Ani immoo sin ta'a. Akkan jalqaba turetti teessa. Anis iddoo keen ta'a. Gatii kee siin baasa. Ila kun kennaa kooti. Yeroo hundatti na yaadadhu. Kanan siif adabamus siif gaddeetu hin taane waanan si jaalladhuuf. Kana booda dhaqee iddoo godha waan na jaallatee na fakkaate dhufeef adabame. Kun immoo waan akka tasaa ta'e waan na jaallateef na fakkaate kanaaf adabamuudhaaf akka gootoo filatu namichaan sila waa'ee isaa isinitti himu uffata koo hundumaa natti jijjiira. Uffata sagal isaatii immoo naaf kenna. Du'a koo ofitti fudhatu. Jireenya sagal isaatii bilisummaa sagal isaatii anaaf kenna. Gatii koo hundumaa kaffala. Kunoo kennaa kana naaf kenna. Sin kafala. Naafis naaf kaffalameera. Gadi isaaf mees. Lammafaatti beeku. Naafis naaf kaffalameera. Anaaf immoo naan kaffalamne jechuudha. Miti as gabbadhu. Gatiin keessiif kaffalameera. Anaafis naa kaffalameera. Maraaticha sammuu keessa ture fayyee. Anuma sammaraa turetu fayyi. Namtichi na fayyise. Namtichi maraatummaa koo fudhate. Namtichi uffata koo natti jijjiire. Namichi jireenya koo natti jijjiire. Akkas naan jedhee ture. Namni hundumtu namni hojii an hojjedhe kanatti amanu. Sababii hojii an hojjedhe kanatti amanu qofaaf gatiin isaa irraa kaffalameera. Kanaafiyyuu hundumti keessan hojii an hojjedhe kanatti yoo amantan gatiin keessan isinii kaffalameera. Akkas taanaan du'aaf guyyaan lakkaa'anu jechuudha ka. Gatiinis nurra hin jiru. Warra guyyaa du'a isaanii eeggatanii akka isaaniif kaffalametti naa kaffalameera.